المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسير سورة يونس آية 46 فراهي إلا إن شاء ربي وأنجي ربي. احنا قلنا لك نرين وخري. ها؟ ومخالفة. Irratti eenyu? Okay, na bira ni jira qophiin. Sorry ustaadha. Usulummaa ta'een dagatiin. Hin daganne, waan qophii kana amma argadhe saayyiitu badda. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. لحظة ما تكون هيك. وإما نرينك سورة رعدي آية 40 فرقة بلد أقفا وان بيقول سنجرسيسون فين واتكم سنجرسيسون فين هيا أيوة. سورة غافر آية 77. سورة غافر آية 77. سورة غافر آية 77. أمس سورة زخرف. أوكي سوني أو نرينك، فإما نرينك أو نرينك كسرتي معنى تكا جتش مودان هيا. وإما نرينك فإما نرينك غافر. والنمبر بعده أكيد براوي تقوم. وإما وإن ما أسيت مو وإما عجائب قرآناتكم جتشما توكو برو غرغراتين براو يورو تكا وليتي دمو يورو تكا أدان ببراو يجو. هيا يكون عجائب قرآنات تصورة رعديتي في تصورة سورة رعديتي في سورة يونس ولدتي أي سورة يونس في تصورة غافر والقلتي. هيا كسمت بريفة مجنة كسمت توف. وإما نرينك يو سكرسيفنا اللي بعض الذين عدهم قريوان بالما إساني يقول يو سكرسيفنا اللي عذاب إساني تبوسو الدنيا تنرتي يو فيني اتبوفني إجتي دستيغونس أو نتوفينك يو سجيفنا اللي تكا سجيفني osoo waan isaan goonu san singarsiisin sijjeefnillee azalli du'aa si dhufee ati gama aakhiraa godaantillee beeki akka marattu fa'ilaynaa marji'uhum deebiin isaanii gamuma keenya gara biroo ka dhaqan hin qaban akkuma bofni yookaan wakkalleen deemaa ooltee godatti yookaan boolla fiitti galgala galtu. Akkuma ijoolleen taphataa ooltee gara haadhaa deebitutti namuu hirribaaf gara mana isaa galutti akkasuma namuu gama keenya deebi'aa bar. Summa Allahu shahiidun alaa maa yaf'aluun. Eegasii Rabbiin raga waan isaan hojjetan irratti khayrii fi sharrii isaanii ta duraatiif ta boodaa quba qaba bar. Duuba Rabbiin nabiyyi keenya bakka afuritti akkana jedheen. Asitti suuraa Raadii keessatti, suuraa Ghaafiritti, suuraa Zukhrufitti. Yoo si agarsiifnes tolte waan isaan goonu. Yoo si agarsiisuu hanqannee akhirat dabarsinee ati jidduu kanatti azalli siin deemes, azalli si dhufes akka marattuu garuma keenya deebi'anii quba qabaadhu jechuudha. Nu jalaa qabaan hin taaneya. Duuba Rabbiin nabiyyii isaatiin akkana jedheenii suuraa Zukhruf-itti hime waan kana irraa haasawe. Suurawwan kun marti suuraa Makkaati. Nabii keenya osoo inni Makkaa jiru wanni kun marti tahamte. Rabbiin waan isaan godhu agarsiisu malee ija nabii keennaa das godhee qalbii isaa qabbaneessu malee addunyaa tanarraa hin fudhanne. Gaafa lola Badrii waan isaan godhu agarsiise. Gugurdaa Quraysha Makkaa. Gugurdaan isaanii 7 bakka takkatti owwaalame. Ka Abuu Jahliin keessa jiru, ka Umiyyaa binu Khalaf keessa jiru, ka Utbaa binu Rabii'aa keessa jiru. Gugurdattu achitti ajjeefamee eela Badrii sun qabrii isaanii tahe. Gugurdaa hedduttu ammas gaafuma lola Badrii san harka Nabii seenee boojuu keessatti nama lama keessaa fuudhee Nadri bin Haaris suuraa Anfaal keessattuu qissaa isaatti dhufuufuu jirra. Isaa fi Uqbaa bin Abii Mu'ayxii ka gaafattoo Nabii keenya isaa sujuudutti jiru. Dil'uu horii amma dhalee ow'ituu fidee irra kaayee nama irraa darbu dhabanii Faaximaan dhuftee irraa garagalchite. Isa sanis ka akkas dalage sanis harka Nabii seensise gaafa lola Badrii. Nama jahaatamii saglan booji'ee harkaa qabu keessaa lamaan san keessaa baasee dhaabbatatti ajjeese. Gadoo irraa kaffalate Nadri binu Haarisii fi Uqbaa bin Abii Mu'ayx illee. Nadri binu Haaris waan inni ta'e gaafas dubbanne. Abii Lahab ka adhaa Nabi godhe Rabbi irraa kaffale dhukkuba namni lagatu ka akka koroonaa kana itti buusee namni itti seenuu hanqatee ala baasanii goojjoo wahii ijaaranii fi achitti osoo gaafatan du'e. Waliid ibn Mughiiraa dhawaa dur jilba kanaa dhawame sun itti kaatee madaa taatee madaan kulkultee du'e. Tokko osoo karaa deemutti jiru yaabbii isaarraa kufee du'e. Tokko osoo deemutti jiru waraannummaan isaa isa diree du'e. Tokko osoo karaa deemutti jiru gaaddisa wahii ni boqodha jedhee jala taa'e. Risaan wahii yookaan harraaqessi wahii muka sanirraa waa quuq jedhe. Maali jedhee if gubbaa bofa wahii agarte jedhee laale. Yoo inni laalu waan xiqqoo takka achi gubbaa huubni wayii ija bu'e. Huubuma ija bu'e santu dhukkuba itti ta'e dura ijji ni jaamte takka jaame taanii dabarte. Saniin dhukkubsatee du'e. Duuba haasawan dheeressinu Rabbiin nabiyyii keenna waan isaan godhan san asitti irraa kaffalee agarsiiseef malee gama addunyaa gama aakhiraatiin hin deemne. Wa immaa nuriyannaka yoo si garsiifnellee ba'da alladhii na'iduhum garii waan isaan goonu takka waan baallama isaanii seenne na'iduhum jechuun waan baallama isaanii seenne kararra hin jirtanii dhaabbadhaa egeruu ni baddanii jennee sodaachisaa baallama isaanii goone yoo asitti finnee si garsiifnellee akka isaan goonu nu dandeettii qabna. Aw natawaffayannaka yoo si ajjeefnellee osoo ati hin argin ati duutellee fa innaa minhum muntaqimuun nu si boodatti hafne haluu irraa bahanna. Suuraa Zukhruf keessatti akkas jedha. Fa ilaynaa marji'uhum akka marattuu deebin isaanii gama keenna summa Allahu shahiidun alaa maa yaf'aluun. Eegasii Rabbiin ragaa waan isaan dalagan irratti. Wanni Rabbi quba hin qabne hin jiru. Galma isaanii dura kaaya bar. Walikulli ummatin rasuul ummata hundaa dhaloota takka ummata adda addaa hundaa amma ummata Muhammad jedhama. Ummata amman duraa heddu jira. Hundaa mata matatti ergaa itti ergine. Faidaa jaa'a rasuuluhum hundi isaaniituu waytaa ergaan isaanitti ergame itti. Dhufe jala deemuu didan. Waytaa jala deemuu didan nuti duuba isaani qabne. فإذا جاء رسولهم waytaa ergaan isaanii dhufe قضي بينهم بالقسط haqaani amriin murtiin jidduu isaaniitti godhamti. Maybe akka amma Rabbiin baanu kun haasawa duniyarraa akhiraa geesse. Asitti ummata hundaa ergaa itti ergine haya akkuma si ergine kanatti ni jallatan akkuma warri kun jallatetti ni amanan gariin akkuma namni gariin sitti amane kanatti. Duuba addunyaa waa akkanatti naftu namuu gama keenya deebi'a. Yoo gama keenya deebi'an ni kaafna. Eegasii galmee isaanii ni dhiheessina. Waytaa galmee dhiheessinu ragaa maleeykaa in dhiheessina. Galma irratti hujii isaanii hunda dhiheessina. Ragaa maleeykaa dhiheessina. Eegasanii ammas ergaa isaanii finna. Ummata Nuuhis Nuuh itti finna. Ummata Muusas Muusaa itti finna. Sillee si finna. Duuba waan jedhu فإذا جاء رسولهم waytaa ergaan isaanii dhufe dirree macshar ragaadhaaf dhufe قضي بينهم بالقسط murtiin jidduu isaaniitti godhamti haqaan وهم لا يظلمون isaan hin miidhaman khayrii isaan dalagan irraa hin irdhifnu hamtuu isaan hin dalagin irra hin kennu likki likkitti argatan ammoo kasun eeggatu waan jedhan qiyaaman ati baantu sunimaa hin dhufnee jedhan ويقولون ni jedhan متى هذا الوعد meetu yookaan yoomi guyyaan baallamaa ka qiyaamaa sun yoomi siin jedhan إن كنتم صادقين takkaa isiniin jedhan yoo ka dhugaa dubbattan taatan sa dhugamaa hayaa yoo ka dhugaa taatu taate hayaa guyyaa beeytuuhii jedhan mee nutti himaa guyyaa siin taatu jecha kana qur'aana keessatti Rabbiin bakka jahatti dubbate ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين as takka anbiyaa lama namni sadii saba afur Yaasin shan تبارك الذي بيده الملك jaha torbaffaan isii suuraa sayyidaa keessa jirtu ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين jettu sana قل jedhi يا محمد لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا ani guyyaa qiyaaman taatu isinii himuu miti waan sanii asiituu hin beeku waan borii jedhiin. Ani bari لا أملك waa takka harkaa hin qabu lubbuma tiyya tanaafuu ضرا yoo rakkoo wayii ka dhuftu taatee baashen abaar wayii takka qabeenya kiyya kana kasaaraa wayiitu mudata takka karaa kana shiftaan jirti ka tahamtu taate beekee jalaa baasuu hin danda'u ولا نفعا lubbuu tiyya tana faayidaa isiin feetu dila tokko ka isiin argachuu yaaddu akka isiin argattu godhuu fi hin danda'u waa xiqqoo sarkaa hin qabu waan takka harkaa hin qabu إلا ما شاء الله waan Rabbiin fedhe malee jechuun haga Rabbiin na beeysise malee. Maanaan kana ani ghaybarraa homaa hin beeku haga Rabbiin na beeysise malee jechuudha. Osoo ghaybarraa ka beeku ta'e silaa guyyaa rakkoon dhuftuuf har'a waa ol kaayan akka niitii fi ilmaan na jalatti hin beelofne. Silaa faayidaa ka beeku ta'e silaa waan bornaa faayidaa nagada waa hagamii hagam ka gurguramuu qabu ka bu'aa qabu silaa ammuma ol kaayadhee guyyaa saniif ol baafadhaa bar. Ammoo waan ghaybaa homaa hin beeku jedheen. لكل أمة أجل ummanni hundinuu dhaloonni hundinuu namni hundinuu. Guyyaa itti du'uu qaba. Guyyaa xumura umrii isaa qaba. Namuu ummanni hundinuu dhaloonni hundinuu guyyaa du'aa qaba ka umriin isaa itti gabaabatu. Idaa jaa ajaluhum guyyaa qaxaroon isaanii ka du'aa sun geette falaa yasta'akhiruuna saa'atan saa'ama takka daqiiqaa yookaan sakandii takka boodatti in aanfaman. Walaa yastaqdimuuna osoo sa'atii silaa ruuhin itti fuudhamtu san hin gahinis sakandiin takka qofti ta hafte ruuhin hin fuudhamtu. Akka kubbaa warra waancaa yookaan geebaf taphatuuti. Warri kubbaa taphatu sun daanyan sun sakandii takkan dabalu, sakandii takkan dhirdhisu, isiin matarra dhaabannaan ni afuufa. Asraa'ilis waytaa daqiiqan miishoo yookaan xumuraa tahamte ruuhii keessaa fuudha. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idhaa jaa'a ajaluhaa wallahu khabiirun bimaa ta'maluun. Qul jedhi yaa Muhammad ara'aytum mee naa odeessaa jedhiin yaa ambana in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaaraa mee yoo isinitti dhufe adaabni isin maa in dhufne maa in dhufne jettan kun bayaatan halkan isinii bultirra jiru aw nahaaran isinii halkan isinii hirriibarra jiru aw nahaaran takka guyyaa isinii shaagalarra jiru yoo isinit dhufe akkam taatan akkami jalaa baatan? Maadaa yastacjilu minhu almujrimuun. Ajaa'ib! Maalumaafi mujrimtoonni kun adaaba kana akkanatti jarjarfatan? Maa akkana jarjarfatan? Akka waan khayrii wahii dalagatanii qabanii takka akka waan cidha wahii ta'ee bar waa cidhaa miti. Bar waa daansii yookaan bakka itti shubbisan wahiiti miti. Bakka itti halaakamanii fidi fidi maa jedhanii yaa. Ormi kun akkam ta'e? Takka ara'aytum mee na odeessaa in ataakum yoo isin dhufe adaabni Rabbii bayaatan halkan isinii hirribatti jiru aw nahaaran takkaa guyyaa isin dhufe maadaa yasta'jilu minal mujrimoon wanni duraan mujrimtoonni jarjarfataa turan sun yoo dhufe akkam akkamitti jalaa bahuu hedarre? Asumma sa eega idaa maa waqa'a wanni argame argame wanni tahame tahame adaabni bu'e bu'e aamantum bihi adaabni dhufee miila gadi baafate akka roobatti dibdibiin gadi dhuftee sowtin dhufte amantanii amantanii asumma sa eega idaa maa waqa'a wanni argame argame wanni tahame tahame adaabni dhufee miila gadi baafatee qa'ee isin seene aamantum bi itti amanne jettanii itti amanne jettanii al'aana sa amman kana wayta adaaba agartan kana amanne jettanii. Duraan isin kadhannee dadhabne. Duraan isin lallabnee isin dadhabne waytaa adaaba ijaan agartan amanne jettanii. Al'aana. Jaha harkifna. Quraana keessa lama qofa jira. Lachuu suurama kana keessa jirti. Itti dhufna takka jecha Fir'aawna irratti takka asitti. Waan jedhaniin الآن ما حكمه مد لازم المخفف الكلمي jecha guutuu laafaa shaddaa tokko hin qabne jechuudha. Mukhaffafu al-kalimii jecha guutuu shaddaa hin qabne. Faallan kana jecha shaddaa qabu. Jaanna, haadda, kaaffa, walabboo, walabboolli. Qaraatee shaddarra dhumu xoomma, sookha, haajja akkas akkas fa'a. Waan jennuun duuba. وإن يكن ما بعده مشددا. فلازم مطول كحاد، كذاك كل ساكن تأصل مخففا يكون أو مثقلا، ومنه ما يأتي فواتح الصور، وفي ثمان من حروفها ظهر، في كم عسل نقص حصرها عرف، وما سواها فطبيعي الألف، وإن يكن قد عرض السكون تستعجلون. يجوا مجرمون. ثم آية تك آية سكرات جدا إرد أبتين إرسوسا باني. وإن يكن قد عرض السكون وقفا فعارض كنستعين تستعجلون فمجرمون وإن يكن قد عرض السكون وقفا فعارض كنستعين. واختم بحمد الله والصلاة على النبي طيب الصفات والآل والصحب مع السلام، أبياتها 40 بالتمام. ولا أن سن 42 جد أنا قد كاتب بشارة دبت وأنت جدات الآن سأمن كنا أمن جتني يجو ربنا أبصرنا وسمعنا يا رب وأن أرجو تقدمني أجر لقيني اللي. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. يا رب بدين أنا نط يكم هذا ردي بسيتني إيتن وقد كنتم به تستعجلون. أما اندر جرجر فتاة ترتن في دي أذاب في دي أذاب. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله. إن رب الرادبس عذاب في فوت حماجر. سأل سائل قافتا نماني قافتا في دي جد إيه قافتي سجنك بعذاب واقع عذاب إنه تهمو فوجر أرجمو فوجر في دي جد إيه قافتي سجنك وقد كنتم به تستعجلون. نقا عذاب سني في دي جدتني جرجر فتا ترتني بر أرتني مالي فيه ويتا أجرتن آمن جتن آماتا حجم آمنوا ضدني إن بيفهموا ولا يرد بأسه عن قوم المجرمين. أذامني كأن يودف أم بمجرم الرائم بيفهموا. ثم قيل إيجسيني جدما للذين ظلموا أرمى كافرا كنان ورا شركي دلقون إفضل مكانها إسان جدما ذوقوا أنما عذاب الخلد عذاب دمني إساكن أن أمي تكت إسنران دمني كأسمان زلالمتو كبرت عذاب قدتي أبد الآبدين سن الدماء. هل تجزون سجلتك الفمتني إلا بما كنتم تكسبون. وان دران دلي دملي وان دران هجت دملي وجيتي سنتوتنا جزاء وجيتي سنيف الدم. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. ونسن أنت قلتك الفمتن وجيتيسا ويستنبئونك حق هو قل إي وربي. ويستنبئونك سئوديفتن تكا سيغافتن حق هو سوني إني جدكن لغما وما لغاتي قياما تامون كوني وما حقاتي إيغدو أني كافمون كوني وما حقاتي وما جرو جأني سيغافتني سئوديفتن جد يا محمد إيه وربي آتي وما لغاتي إيغا دوتني إيغا دبمتني بلوفتني إيغا قبرين تيسن هدا بافتي زمن ديرتي قبري كيسا كافمون وما حكاتي وما أنتم إسوا إنتاني بمعجزين الله ربي دبسيسو إنتاني يا ربين قبري كيسا إسنكاسو فله فإنما هي زجرة واحدة أفوفا تككفا وني إسنكاسو فإذا هم بالساهرة يروسا دجي كيسا بافمتني قبا إسك ديبتن. Saa'ira jechuun akkas. Gubbaa dachiitti deebitan duraan jala jirtanii jechuudha. Haya. Aayanni kun Qur'aana keessatti sadi malee hin jirtu. Fakkiin isii lama qofattu jira Qur'aana keessa. Afraffaan isiin jirtu. Takka suuraa Saba'aa keessatti qaraane. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي. Ee ni kaafamtan qiyaamaan ni dhufti Rabbii kiyyatti kakadhe. Suuraa Taghaabun keessattis za'ama alladhiina kafaruu an lan yub'athuu. Ormi kaafiraa in kaafamnu jedhan. Qul jedhi yaa Muhammad balaa dhugaa ni kaafamtanii wa Rabbii kiyyatti kakadhe. Latub'athunna wallaahi ni kaafamtan. Thumma latunabba'unna bimaa amiltum wa dhalika ala Allahi yasiir. Aya. Ayata sadeen kana qofattu Qur'aana keessa jira. Afraffaan isiin jirtu. Warabbii, warabbii jechuun kun. Wayastanbi'uunaka haqqun hu qul ii ee jedhi. Rabbii kiyyatti kakadhe. Innahu lahaqqun qiyaaman tahamuun haqa. Qabrii keessaa kaafamuun haqa. Wamaa antum bimu'jiziin. Isin ka Rabbi dadhabsiiftan waan taanee bar. Guyyaa Rabbiin isin kaasuu fedhu innamaa amruhu idhaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض. Osoo guyyaa qiyaamaa yaa amba kaafiraa warra amma kanatti mataa dhaabee deemu kana yaa sheenaa isin mudachuu heddu guyyaa qiyaamaa odoo takkaa osoo lubbuu kaafira taatee dhufte guyyaa qiyaamaa ta kaafira taatee dirree mahshar dhufteef qabeenna addunyaa tana keessa jiru hundi ka isii tahe isii kenname laftadat bih silaa mata bita kennitee baatii bar ibidda jahannam jalaa. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. Silaa ilmaaniif bita. وصاحبته وأخيه. Jaartii kennata habiibtii jaalallee isaa. I love you jechaa ni oola. Obboleessa isaa gurmuu isaa san kenna. وصاحبته التي تؤويه. Gosa yeroo guyyaa rakkoo isaa tumsitu sanillee kenne. Maal jechuutti jiran yaa bade. وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. Waanuma dachii tana keessa jiru dachii fi waan irra jiru qabeenya hunda waliin kennee thumma yunjii mataa isaatiif baasuu fedha. Kallaa abadan bahuun hin jirtu laa ilaaha illallahu malee. Innahaa lazaa nazaatan lishawa. Duuba lubbuun kaafira taatee zaalima taatee guyyaa qiyaamaa achi dhufte osoo qabeenyi addunyaa tana keessa jiru hundi ka isii tahe guyyaa qabamte sani lafta datti bi silaa ifiin bittee mata bita kennitee bahuu feetii bar. Wa asarru nadaama sheenaa dhoyfatan. Akkana jechuun marti warri wal bira dhadhaabbatu rejectii amma namni tokko yoo fudhate amma qormaata keessatti amma laa yoo kufte kufte jedhan warra gammadee mul'ifachuu fedha warri kun hin dhokfata qabxii namni gariin asitti sheekan qabxii biyya asitti naan himin naan jedhe. Duuba dhaabbatan kan wal bira jiran sani dirree maashal dhaabbachuu jiranii namuu sheenaa qalbii isaa keessatti dhokfate ilkaan irratti hojii haasaa ilkaan irratti. Barooduun gaafa duraas jiran baroodan sun hin jiru. Ilkaan qofa irratti haasawan. Ijji dhiisisiinuu gasseente gasseente takasa jirti. Ijji qoonjarii bira mataa keessa gad dabarte achi fagoo waa laalti. Subhaanallah. Najjinaa. Wa asarru nadaama. Sheenaa dhoyfatan. Lammaa ra'aw al'adaaba. Waytaa adaaba jahannam ijaan argan. Wa qudiya baynahum bilqist. Murtiin jidduu isaanitti haqaani godhamti. Wahum isaani laa yudlamuuna in miidhamanii bar. Waqudiya baynahum bilqist. Murtiin haqaan jidduu isaanitti godhamti. Isaan in miidhaman akkuma reefuu jennetti irraa in muran. Ittiin dabalan. Alaa dhagaha. Inna lillaahi maa fi samaawaati wal ardi. Dhagaha uuman samii torbaniitii fi dachii torban keessa jiru kama Rabbii ta'uu beeka. Alaa dhagaha ambana awaaj. Inna wa'da Allaahi haqqun, baallamni Rabbii haqa. Walaakin aktharahum laa ya'lamuun. Yoo amma barazantiin tokko dubbate televizhiina yookaan raadiyoo gara maraan gadi dhiifama. Namuu hin dhaga'a. Qur'aana kana duuba Rabbiin awaajii isaa akka namuu dhaga'u, warri jiruu fi warri eeganaa dhufulleen guyyaa Qur'aanni kun bu'erraa dhaga'u, alaa dhaga'a, karaa raadiyootiin, karaa televizhiinatiin dhagaha jechuudha. Karaan sun marti karaa Qur'aanaa kana. Karaa olomaa'itiin dhagaha. Alaa dhagaha, inna lillaahi maa fi samaawaati wal ardi. Uuman samii torbanii fi dachii torban keessa jiru ka Rabbii ta'uu beeka dhagaha. Alaa dhagaha, inna wa'da Allaahi haqqun, baallamni Rabbii haqa. Guyyaan qiyaamaa ta'amuun, kaafamuun, hisaabaa miizaanni jiraatuun, jannataa azaabni jiraatuun haqa ta'uu dhagaha. Walaakin aktharahum laa ya'lamuun, garuu irra hedduun isaanii hin beeyne malee. Hin beekin yoo fedhan haa ta'uu, tahamuun waan shakkii hin qabne numa tahama. Idhaa waqa'atil waaqi'a laysa liwaqa'atihaa kaadhiba. Huwa yuhyii wa yumiit. Huwa Rabbiin yuhyii ni jiraachisa, haga jiruu namaa nama jiraachisa. Wa yumiitu nama ajjeesa guyyaa azalli du'aa gahe. Zaahira kanatti yoo dhiifne. Zaahira kanatti yoo dhiifne du'aa fi jiru. Yoo ammoo zaahira irraa baafne, ka qalbii namaa jiraachisu isa, iimaanan, Qur'aanan, Islaamumman. Ka waan nu amma dubbanne kana dhoowwuudhaan qalbii namaa ajjeesu isa. Inni qalbiin jiraatte fi inni qalbiin isaa duutelleen, inni Islaama ta'e fi inni kaafira ta'elleen, wa ilayhi turja'uuna, gama isaa deeffamtanii bar martinuu. Zaahiratti yoo deebifne, Rabbiin ka nama jiraachisuttu isa, haga jiruu adduniyaa tanaa, ka nama ajjeesus isa guyyaa duuti geette, ka nama kaasus isa guyyaa kaafamiinsallee. Bakka hundarraa kaafamtanii isa bira dhuftanii bar. Wahuwa alaa jam'ihim idhaa yashaa'u qadiir. Yaa ayyuhan naasu, yaa ilma namaa, qad jaa'atkum, dhugaa isinit dhuftee jirtii bar, maw'izatun min rabbikum, baallamni, maw'izatun, gorsi Rabbi biraa. Ana cufadhu, wa'adii kee biraa dhiisi. Yaa ayyuhan naasu, yaa ilma namaa, qad jaa'atkum, dhugaa isinit dhuftee jirtii bar, maw'izatun min rabbikum, gorsi Rabbii keessanirraa ta'e isinit dhufte, waan haraamarraa ka isin dhoowwitu isinit dhuftee jirti. Wa shifaa'un limaa fi suduuri, wanni qoma teessan fayyisu ammas isinii dhufee jira. Salaanni faati, soomni faati, zikriin faati, Qur'aanni faati qoma teessan kana tolchiti. Shirkii keessaa baaftee, shakkii keessaa baaftee, yaqiina fi tawakkula nayxi. Bakka duraan sirba haffazdu Qur'aana haffazu deebita. Qomti maal taate? Dachiirra waa facaafatte. Duraan waan isii sii biqilchite waan biraati. Ardha ammoo hadiisa fi Qur'aana sii biqilchiti. Wa shifaa'un limaa fi suduur. Wa hudan, qajeelfama yookaan qajeela, qajeelluma yoo jennes sawa, qajeelfama yoo jennes irra bareeda. Qajeelfama jechuun seera, seerri isin itti bultan jechu. Wahudan jechuun akkas, hedduu namaa hin beeyne malee. Wahudan, seerri itti isin bultan, qajeelfamni bakki isin seera irraa fudhattan isinii dhufee jira. Maal baana? Qur'aana kana baana. Qur'aana kanattu seera dustuura Islaamaati. Ammas warahmatun, sababaa rahmanni Rabbii argamuun ka isinii godhu isinii dhufee jira mu'mintoota qofaaf. Kana jechuun wanunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'miniin walaa yaziidu zaalimiina illa khasaara. Qul huwa lilladhiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanni kun nama Rabbitti amane qofaafi dawaahi taha, fayyaa taha, kaanif hin tahu. Amma duub asmaa'ul husnaan, du'aa'iin, zikriin, salawaanni nabi, qur'aanni, zikriin, asmaa'ul husnaan, du'aa'iin, warroonni kuni fayyaa qalbiiti. Gorsi fayyaa qalbiiti. Fayyaan qaamaa nama tokko yoo inni rabbashame, waswaase, yoo wareere, hirriiba fi boqochiisuu alatti, yoo jinniin seene, yoo budaan seene, yoo sihriin seene, aayanni qur'aanaa takkaa maqaan rabbii, takkaa salawaanni, takkaa zikriin, takkaa du'aa'iin fayyaa ni taatiif. Kana jechuun waan keessa kanaa qomattiidhaa qabu qur'aanni dawaa tahaaf. Maybe waan qaamatti hidhaa qabu, Allahu alam. Wanni qaamatti hidhaa qabu dhukkubni qaamaa jechuudha. Yoo qubni si dhukkube, yoo iji si dhukkubde, yoo gurri si dhukkube, numa ta'a. Haa ta'uu dawaa barbaadutu irra sirriidha. Osoo qur'aanis dawaa ta'uu, ما أنزل الله داء, rabbiin dhukkuba tokko hin buufne, إلا أنزل له دواء, dawaa buusuuf malee. Amata dhibba dhibbaan dhukkuba dhibba dhufa, muka dhibba haaroo rabbiin ammoo jala uuma. Aayanni shifaa, qur'aanni kun fayyaa jettu, qur'aana keessatti bakka jahatti dhufte. Shanaffaan tanu qaraanu tana, jahaffaan suuraa Tawbaa keessa jirti. Tawba fi tanaa fi Nahlii fi Asraa'a fi Shucuraa fi suuraa Fussilat. Jahan an dubbadhe kana. Wal jedhi yaa Muhammad, بفضل الله وبرحمته. بفضل الله بدا فضلي مالي أحمدني ومالي، الله أكبر. قل جد بفضل الله, tola rabbiitiin, islaamummaan, وبرحمته, محمد رحمته isiniitaa ergamuu nabi Muhammad kanaan moo. قل جد بفضل الله, tola rabbii qur'aana kanaan, وبرحمته, islaamummaan moo jennes lachuu tola rabbiiti. قل جد بفضل الله, tola rabbii ilmiidhaan, وبرحمته, iimaana inni isinii kennee rahmata isinii godheen. قل جد بفضل الله, tola rabbiin isinii oolee, fayyaa nagaa isinii kennee, ilmaan niitii isinii kennee, qabeenya isinii kennee, jaha karaamaa isinii kenne sanii fi, وبرحمته, tola islaamummaa, iimaana qalbii, qur'aana irratti isinii kenne, waa lamaan kana walitti yoo argattan, yoo qabeenya argattanii, fayyaa argattanii, irratti iimaana, islaamummaa, rahmata argattanii walitti isinii qabamte, فبذلك, lamaanuma saniin, فليفرحوا, haa gammadu. Namni gammachuu, namni gammaduu qabu haa gammadu. هو خير مما يجمعون, qabeenya namni horatee walitti qabatee bira taa'urra santu irra caala jechuu. Okay, ta'uu mala. Ammoo بفضل الله, tola rabbiin isinii godhe, fi وبرحمته, islaamummaa isin naqu, rahmata isaa isinii kennuu saniin, فبذلك, sanumaan, فليفرحوا, haa gammadu. Islaamummaa fi qur'aanan iimaanan haa gammadu. Namni gammadu haa gammadu. هو, santu, خير, irra caala, مما يجمعون, qabeenya isaan horanirra, qabeenya addunyaa kanarra jechuudha. Wallaahi akkas qabeenya villaa qabaaturra, yaabbii gaarii qabaaturra, jiruu addunyaa tana sii mijaawurra, islaamummaa takkittii rabbi sii kennuun, qur'aana isaa si barsiisuun, iimaana sii kennuun, ilmii sii kennuun, fayyaa sii kennuun, hunda waan isaa walit qabatanii caaltiya. Sodaa isaa sii kennuun, ibaada irratti sabrii sii kennuun, waan namni biroo. An tana horadhe jedhee wali qabatee karra bobbaafaturra re'ee, loon, ooyiruu, qabeenya inni bobbaafaturra waan islaamummaa sii kenne kana, rahmata inni sii godhe kanattu waan isaan wali qabatan sanirra caalaa. Okay, akkana fassarre nuti. Sirriidha, baga fassarre. Baga fassarre, akkuma bareeda fassarre. Ammoo warri gariin akka itti fassaratan: قل jedhi yaa Muhammad, بفضل الله, tola Rabbii, islaamummaa Rabbi isinii kennuu, Qur'aan isinii kennuu fi وبرحمته, Muhammad ergaa tahee isinit dhufuu saniin, فبذلك, sanumaan, فليفرحوا, guyyaa iidaa godhadha. Guyyaa hoo gammachuu godhadhaa, هو خير مما يجمعون, waan isin qabeenya jettanii horatan hunda Nabi Muhammad tokkichi ergamuu fi islaamummaatu irra caalaa. Ayata warra mawlidaati. Warri mawlida godhu ayata kan daliila godhatan. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Rabbiin gammadaa nuun jedhe, wanni isin mawlida nuti guyyaa dhaloota Nabi Muhammad gammaduu nu dhoowwitaniif maaliya? Akkana jedhan. Ayata kanaa fi ayata gartee suura Maa'idaa keessa jiru. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا، تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Jecha Nabi Ciisan jedhe san baanan. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا. Guyyaa ati qorii samirraa nuu gabbuuftu yaa Rabbi, guyyaan sun guyyaa iidaa godhanna, guyyaa bashannanaa, guyyaa gammachuu teennaa godhanna, nu warri amma jiruu fi nu warri eeganaa dhufullee jedhe. Akkana qabatanii eega warri Nabi Allah Ciisatii fi Ciisan guyyaa qoriin isaanii buutu gabataan jechuudha. Guyyaa gabataan samirraa isaaniif bu'e san ayyaana godhatan, ayyaana godhatan jedhanii Rabbi Qur'aana keessan nu hime. Muhammad ayyaana guyyaan dhaloota isaa sun guyyaa ayyaanaa godhatu irra caaltiyaa. Waan ayyaana ta'e keessa dhaloota Nabi Muhammad irra caala. Nabi Muhammad dhalatuttu nuuraa. Guyyaa san addunyaan dukkanaa ifa taate. Ifni addunyaa guyyaa san dhalatee. Sirri, guyyaa san ifni dhufe hin didnu sana. Dhibbarraa dhibbatti hima. Islaamummaan akkasitti, Qur'aanni akkasitti. Muhammad nuura, ifa. Haga isaan himan sanii olillee. Haa ta'u ammoo guyyaa isaan shubbisanii godhatan san godhatuun maybe akkam abbootiin teenya dhaqqabne, anuu mawlida nyaadhe yoo matan namni dhiise waan jennu warra saniif mammaasa yookaan isinii himu san ragaa lachuu fidatan, ka suuraa Maa'idaa sanii fi ka suuraa Yunus kanas fidatan. Ammas suuraa Maa'idaa keessaa قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين, dhugaa Rabbi biraa isinit dhufee jira, نور, ifa isinii dhufe. Ifaan baadan sun Nabi Muhammad baadan. Dhugama Nabi Muhammad nuura, nuura, jechi isaa nuura, hojiin isaa nuura, innuu nuura, nuura isinii dhufe nuun jedhe. وكتاب مبين, kitaaba zaahiraattu dhufe jedhe, Qur'aana baana. Muhammadii fi Qur'aanni waliini nuura jedhe. Guyyaan nuuraa sun guyyaa Muhammad dhalatee, guyyaan dhalootaa sun guyyaa hundarra cimaatii. Kana fa'a ragaa godhatan waan jennu dubbii magaafa kaayyoo kananii musan tagartee waraabessi harree ilmoo harree nyaatee, shuukkee jalaa nyaatee, duuba ifumaa nyaatee booyaa dhufe. Waraabessi wal guurate waan jedheen, taaziyaa hogguu dhufu akka warra Arsiin ol aanu sun booyaa dhufan sanitti, karaa amma Shaashamannee kana, karaa amma Kuyyaraa Nageelli Arsii kana olumaan oofi amma dhiisan malee agachin hasaasaa Boqojjii Asallaa jette. Yoo roobee dida'atu dubbiin dhaqa, yoo dheera yoo dhaqa hurutaan dhaqa. Ati waan roobee olii keessaa baasi takka, waan gaasaraa olii. Warri gammoojjii sun dur Somaalee ta'ee nama du'eyyuu gumaan qaban, xiqqooma taaziyaa ta'anii ka'an. Haya, waraabessi duuba ol guuratee dhufe. Hogguu dhufu ifumaa nyaate ilmoo harree. Dukkana keessa agarsiisa ijji keessanii. Karafe dammaqsaa qoonqi keessanii. Lukkuu baqachiisaa dhuufuun keessanii. Wanti xiqqoon baqachiisaa dhuufuun keessanii. Jaboo maaluma ta'ee du'e ilmi keessanii jedhe. Maanguddichi harreedha. Kaga manaa dubbii jalaa qabu. Tana jettanilleef waa garaa nun geettanii. Tana jettanilleef waa garaa nun geettanii. Tana jettanilleef waa garaa nun geettanii. Meetu gumaachan ka isin deemtaniini. Wanni isin harka keessa qabattanii dhuftanii alla harree. Harreen garaa guddatti. Mee wanni isin qabattanii nuuf fiddan kan nyaannu jetteen. Warra kanaan waan jennuun tana jettanilleef waa garaa nun geettanii bira kutaadha jennaan. Osoo mawliida godhachuun ka ta'u ta'e silaa nabi godhata. Silaa sahaabaa rasuula godhata. Silaa warra sahaabatti aanu godha. Silaa warra sahaabatti aanu godha. Wanni turee turee dhufe bid'aa jedhamti. Achumatti bishaan jala yaasi. Warra mootummaa zamana mootummaa Faaximiyyaattu fide Ijiptitti eegalan sanuu. Okay, guyyaa biroo qaraan akka itti mawliidni dhufe. Wal jedhi yaa Muhammad ara'aytum mee naa odeessaa. Lakum min rizqin qabeenya halinaa isaa isinii buusee isiniif qabee keessan garii tan. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا. Kuni ka Rabbiiti, kuni kataabota keenyati. Way suura An'aam wama akkasiisan qofa haasawayyuu. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء. Ooyiruu tanaa fi horiin kun nama nu feenu malee hin nyaatuu jedhan. وأنعام حرمت ظهورها. Horii garii ammoo gaala fa'a, gaangee fa'a, sangaa guddaa fa'a duydi isaa haram fe'achuun. وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه. Ammas horii garii wayitaa gorra'an maqaa Rabbiitiin ittiin dhawanii bakka taabotaa dhaqanii gorra'anii taabota sii gorra'anii jedhanii. Ee waa kijiba uumanii yaa Rabbi. Eessa jira yaa wanni akkanaa? Ammas وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا. Wanni saani kun garaa qabu dubra teenya irratti haram, aanan isaa irratti haram, ilmoon محرم على أزواجنا. Dubartii teenya irratti haramii dhiira bichaadha wanni aanan kanarra dhugee foon kee irraa qalatu. ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا. Dubra dhiira teenya qofaaf dhalaa teenya irratti dubartii teenya fi dhalaa teenya irratti haraamii niitii teenya fi dubartii teenya irratti haraamii. وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء. Yoo horiin sun du'e qalatanii walumaan nyaataniidha. Intalti wayita jiraa maa dhabde wayita du'e ammoo waa waliin hiramteeya. Ajaa'ibaa miti jedhu. سيجزيهم وصفهم وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. Achi jirti ana wati xiqqaa tokko irraa qaree beeki. Haya sanbaana Rabbii waan achiisan asit dubbate. أرأيتم ما أوديسا ما أنزل الله لكم من رزق ما رزقي هوري أويرو قبلنا كيسان كنرا والرب إسني أمر ناهما فجعلتم قوتا منه قريسا قبلنا سنرا حرام قوتني قري وحلالا كان أمو حلال قوتا. قل يا محمد الله أذن لكم سربمت يما إسني أم على الله مد يعني مدي قافيت الله قرآن كيس بك أفرق فجرت تكتنا تك سورة نملي كيس قراني لما أمو سورة أنعام كريفو أنجل سن كيس جرت ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين كرمي لما كنتو حرم حرام مو أم الأنثيين مو لما كنتو حرام مو أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين مو إيه رماية جراجر كانت حرام وصلي ربتي الذكرين معنى كتابه الذكرين لما تجرتي تكتنا تكسورة نملي أفرنكنا قفت قرآن كيس جرا مد الاستفهام يعني تكا مد الفرق يعني هيا لكم هيا ميمو أكم ريف أم موجن بل لغتي على الله تفترون كيبر بركيت والله رب سنين هيا مني سيرك باسو إسا إسن أموك كيبر بركيت تنيا أكست اللي بريدة وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة وما ظن وانتان سهن الذين إسانوا يفترون على الله الكذب ورك جيب رب الركا يكوني كوار حراما قل حراما قل أني والرب حلال إن قل حلال قل أني أكنت أولي قدي أوفا كن إنتاني ورك جيب رب الركا يكون وياك يا إنتاني جتون ورا guyyaa qiyaamaa in amanin in kijibsiisin jechuudha. إن الله لذو فضل على الناس رب ilma namaatiif tola oolee waan silaa halaala haraalinaan baqa'uun halaal godhee waan haraamaa haga xiqqaa tokko godhe ilma namaatiif tola oolee ولكن أكثرهم لا يشكرون أمو إر هدون نما ربي في غلطة إنجل شمالي ما أكم هاتو وري أرضك جيب ربي الركا وقياك يا ما أكم هاتو إيه صدقوا إذن إيه ستبوا إذن كتبان بينوا ما كجيب فران إينيو وما تكون في شأن أجائب آية أجائب وما تكون في شأن أما ما كان وما فيت دلقوت نجرتو بر وما وايا ما فيت كيس نجراتو بر وايا ما فيت كيس نجراتو وايا ما فيت وقت أما تجراتي أباتس تشنكرتي جرت تقرأ تجرت توان تجرت خوان بيرو تجرت شأن موايا ما فيه شأن جتشو قرآن كيسة ربي بك أفرق أفتي فيدي تكتنا تكسورة نور تكسورة الرحمن تكيس نايمة يؤدي رتاتا نايمة سورة عبسة لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني بك أفرنك أنا قفت دبتي هيا وما فيت كيس إنجرات وما تتلو منه من قرآن شأني وايا ما فيت الرا يو أتين شرا أرجتة قرآن وإن قرأت ربي سيقول وان دلك كيس قرآن قرأون شرا قداته ولا هل كنت قياته وقرآن قرأت أم اللي قرآن قرأ جبيسا كن ربي وما فيت دلك قلت وجراتس يو قرآن بنت قرآن قرأ التجرات اللي يا رب العالمين وقرآن كان جالة بر قرآن كانت ربنا ما إيسا ولا تعملون من عمل هجيتك إن دليدا دلقوا وانمتك إن حجة حجتو إني تكو هاتاتو قدو هاتاتو عم بوجه هاتاتو قبا هاتاتو إن حجة إلا كنا عليكم شهودا نتي اسم برجل ملي أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إذ تفيضون فيه ويتاء سوان سندلقوا السينتن. Waytaa isin dubbachuu seentan, isin dalagutti seentan, nu isin bira jiraannu malee hin taane. Rabbiin argaa fi dhageettiif beekumsaan jireenna haqiiqaa maleykan nu bira jira. Rabbiin ammoo wahuwa ma'akum aynamaa kuntum argaa dhageettii dandeettii beekumsaan nu bira jira. Qaaman nu bira hin jiru, arshii gubbaa jira, nutti wakkala nu bira jira. Wamaa ya'zubu waa hin fagaatu takka wamaa ya'zubu waa hin dhokatu an rabbika rabbii kee dura min mithqaali dharratin hayni firii diim mixii diimtuu ulfaatu misqaala ulfaata hagas takka rabbii kee duraa waa hin dhokatu. Fil ardi dachii keessa السماء samitti tahee walaa asghara min dhalika Ustaaz sagaleen keessanii iccittime sirreeffadha. Ustaaz ni jirtanii? Maakiin keessan cufaa ustaaza jiraata. Abu Muraad hin dhagamu? Amman dhagamaatti baay'ee xiqqoon jechita. Dura. Okay. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. آية أيه ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا دقا إن أولياء الله جالل ربي لا خوف عليهم واني إسان صداتشس إنجرو guyyaa namni waa sodaatu waa hin sodaatan guyyaa namni muddamu muddaman walaa hum yaxzanuun wanni isaan yaachisulleen hin jiru guyyaa namni yaadu. Alaa dhagaa inna awliyaa Allah jaalalleen rabbii laa khawfun alayhim al-yawma wanni laa khawfun alayhim wanni isaan sodaachisu hin jiru guyyaa namni waa sodaatu san walaa hum yaxzanuuna wanni isaan yaachisu hin jiru guyyaa namni yaadee muddamu sanillee. Amma alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquun isaan kun warra rabbitti amanee rabbuma qofa sodaatu. Warra rabbitti amanee rabbi sodaatu. Awliyaan rabbii kun warra akam? Warri gariin warra zikrii rabbii heddummeessuu jedhan. Rabbiin asittuu himee jira. Warra amanee sodaan rabbii qalbii isaanii keessa akkaan jirtuu jedhe. Ergamaan rabbii waan jedhe salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Inna min cibaadillaahi cibaadaa gabroota rabbi irraa bar gabroota tokkottu jira. Yuqbituhum al-anbiyaa'u wash-shuhadaa ka nabiyyoota fi shahiidalleen hawwuuf. Qiila man hum yaa rasuulallah. Eenyuma ummanni akkasii sun jedhanii yaa ergamaa Rabbii. La'allanaa nuhibbuhum akka nuti ummata san beeynee jaalannuuf. Qaala ergamaan Rabbii ni jedhe hum qawmun tahaabbuuna fillah isaan sun warra Rabbiif jecha wal jaalatu min ghayri amwaalin qabeenna wayiitiif osoo hin ta'in wala ansaabi shanyummaa gosummaa wahii kan jirre wujuuhuhum nuurun fuulli isaanii ifa alaa manaabirin min nuurin minbara nuuraa gubbaa jiraatan guyyaa qiyaamaa mirga rahmaanin laa yakhaafuuna idhaa khaafa annaasu in sodaatan waytaa namni waa sodaatu walaa yaxzanuuna idhaa hazina annaas in yaaddawan ammallee waytaa namni waa waytaa namni yaadu in yaaddawan. Amma warra Rabbi qofaaf jecha wal jaalatu warra Rabbi sodaatu haya jenneemi lahumul bushraa fil hayaati dunyaa isaan kanaaf ni jira jiruu addunyaa tanatti gammachuu isaaniif jira fil aakhira aakhiraa gaafa dhufanillee gammachutu isaaniif jira. Gammachuu aakhiraa nuhuu beeyne jannataa fi ni'maa jannataati. Addunyaa tanatti gammachuun isaanii jirtu hoo maal? Warri gariin waan jedhan manaama gaarii argu manaamni inni arma gaarii isaa argu gammachuun isaa tanaa jedhan. Gammachuun Rabbiin namticha mu'minaatii asitti kennu manaamni inni argu kashfii zaahira taha manaamni inni argu zaahira taha manaama gaarii arguu manaam isaa zaahira ta'u manaamni inni argu kulliin zaahira manaam isaa dhugaa ta'u takkaa namni gaariin namni manaama isaa argu manaama gaggaarii isaa argu tana fa'a. Ergamaan Rabbii waan jedhe salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi manaamni namni gaariin argu takkaa manaamni gaariin gabrichi mu'minaa argu nabiyyummaa bakka 46tti yoo kenne irraa harka takkaaya. Manaama nuti agarru gaggaarii akkamii jennaan innahaa isiin bar mubashiraati gammachiiftuu Rabbiin baanu sani wahyiidha jechuu manaamni wahyii mu'minaati. Manaamni wahyii mu'minaati. Rabbiin nabiyyoota wahyii itti godha zaahiruma. Laakiin mu'mintoota waan gaggaarii agarsiisuun wahyii Rabbiiti. Duuba manaamni waan as deemu akeekaa innuu wahyii takka. Manaamni namtichi mu'minaa argu manaamni gaariin dhugaa tahu nabiyyummaa harka 46 irraa harka takka argate jechuudha. 45tu hafe nabiyyummaan takka Rabbi irraa kenneef. Hadiisni gariin 49 irraa harka takka jetti sun akka namni yaqiina tawakkulaa fi itti iimaana walirra qabu. Namni iimaanni isaa jajjaba 46. Namni kun ammoo qabxii 3 ol dabalata 43 ta'a. Laa tabdiila likalimaatillaah. Jecha Rabbii namni jijjiiru hin jiru bar. Qur'aana Rabbiiti. Dhaalika huwa al-fawzu al-'aziim. Suni barre gammachuu addunyaatti fi aakhiratti argatuun gammachuu guddoodha bar. Addunyatti illee gammaduun aakhiratti gammaduun suni milkii guddoodha. Walaa yaxzunka qawluhum. Si yaachisin yaa Muhammad jechi isaanii. Innal 'azzata lillaahi jamii'aa. Innal 'izzata lillaahi jamii'aa. Jabeenni hundinuu kama Rabbiiti bar. Namni Rabbi achitti cimaa ka Rabbi irra jabaa ka yookaan jabeenna dhuunfatee harkaa qabu hin jiru. Wahuwa Rabbiin as-samii'u isa dhagahaa waan namni kadhateeti. Al-aliimu beekaa waan namni hojjatee waan namni yaadee waan namni keessa jiruuti. Alaa dhagahaa inna lillaahi maa fi samaawaati wa man fil ardi. Uuman samii torbanii fi dachii torban keessa jiru hundinuu kan A'laati. Isuma uume hundinuu isa rabbummaa himata. Isuma razzaqa. Tokkolleen isaa achitti. Kan if danda'ee amri hin jiru. Kan isa mormutti waa himu hin jiru bar. Wanni isin Rabbii gaditti gabbartan kun, waa hela godhattanii isin gabbartan kun, waa jalan deemu. Ma'anaan kanaa warri Rabbii gaditti waa yaamatu. Waan Rabbitti waa hela godhanii Rabbii gaditti waan biroo gabbaranii waan biroorra waa barbaadaf deddeemu kun, in yattabi'uuna illa dhanna, waa jala in deeman sihaa malee. Waa jala in deeman sihaa malee. Wanni isaan shariika Rabbitti godhan qabatama takka in qabdu. Baaxil, haqa wahiiti miti. Wa in hum illaa yakhrusuun. Isaan in taane kijiboo malee. Ni kijiban, buufaa afuufan. If biraahi uuman. Huwa alladhii ja'ala lakumul layla. Rabbiin isa halkan isiniif godhe. Litaskunuu fiihi, akka keessatti raahaa gootaniif. Wannahaara mubsiraa. Guyyallee ifaa isinii godhe. Raaqattaniif. Waja'alna dhalika la'aayatin liqawmin yasma'un. Waan dubbanne san keessa alaamaa tokkochummaa Rabbii gahattu jira. Warra qaalii Rabbii dhaga'uuf, takka warra aayata Rabbii dhaga'uuf. Qaaluu, in jedhan, ittakhadha Allahu waladaa, Rabbiin ilma qaba jedhan. Uzayri baananii, Iisaa baananii, wa immaa maleykaa baananii. Subhaana, qulqullaawa Rabbiin ilma qabaaturraa. Huwal ghaniyyu, inni dureessa. Dureessa jechuun Qur'aana keessatti bakka 18 dhufte jechuu himne. Subhaanahu huwal ghaniy. Akkan itti fide gartee, subhaanahu huwal ghaniy. Qulqullaawa dureessi isaa. Dureessa waa hundaan quufaa bar, ifiin bula, quufaa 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 quufaan tirtiri jechuudha. Quufni biratti cabee bar, maal dhabee ilmatti hajama? Yoo an dulloome ana gargaaru, harka naa qabu, yoo an fayyaa dhabe na haa tajaajilu, yoo an rakkadhe na haa furu, yoo na roorrisan na haa birmatu, yoo an du'e na haa dhaalu. Kana mara jira Rabbi bira hin jiru. Rabbiin wanni inni uume kun kulliin ka isaatii, dureessa. Maal keessaa tokko ilma jedhee hajaa itti qaba godhachuutti jechuudha. Hundi uumaan marti ka isaati. Keessaa kanattu ilma jedhee maal hajaa itti qaba godhatuun mee maal fayyaddiif? Subhaanahu wal qulqullaawe dureessi. Suuraa Nisaa, dhuma suuraa Nisaa jirtu takka, gara dhumaa jirtu takka, Nisaa jennee miti. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم، انتهوا خيرا لكم. عيسى وربي متي، ergaa Rabbiiti، gabricha Rabbiiti. Kunima Rabbiitiin argame, ruuxii isarraa taate. Amanaa Rabbii fi ergamtoota isaatti. Walaa taquuluu thalaatha, Rabbiin sadiin jedhinaa. Maayidaa keessatti itti dhufna akkati sadii. Intahuu khayrun lakum, dhiisa wanti jirtan kan lakkisa, irra isinii wayya. Innama Allahu ilaahu waahid, Rabbiin Allahan tokkicha gabbaramaa waahid ta'e, hin jiru ka biraa. Subhaanah, qulqullaawe, an yakuuna lahu walad, ilma godhaturraa qulqullaawe jira. Innama Allahu ilaahu waahid, qulqullaawe Rabbiin ilma qabaaturra. Subhaanahu an yakuuna lahu walad, qulqullaawa ilma godhaturra. Lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ardi, uuman samii torbaniitii fi dachii torban keessa nu marti ka isaati. Maal hajaa itti qaba? Maal dhabee ilma keessaa godhata? وكفى بالله وكيلا. Akkasiimi kunis وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا ما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتي يوم القيامة فردا. Wanni samii fi dachii keessa jiru marti guyyaa qiyaamaa Rabbii gaggodhataa dirree maashar dhufaaya. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. فسرها فسريسة سورة مريم كيست حيا سبحانه قل قلاوه هو الغني إن دريسة ما الحجاقبة وربك الغني ذو الرحمة له ما في السماوات وما في الأرض. ومن سمي تربان كيس جرو هنت كيساتي دريس إفكي مئن مقانتي واي متى لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار. سورة مريم سورة أنبياء كيست لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا. Osoo ilma godhachuu feene ifumaa godhannaa bar. Ciisan ilma Rabbiiti waa anbiti alaanuun hin jettu. Malaayikaan dubra Rabbiiti waa alaanuun hin jedhan. Uzayri ilma Rabbiiti alaanuun hin jedhan. Osoo ilma godhachuu feene لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا. Osoo ilma tolfachuu feene yaamamuu feene silaa ifii godhannaa bar. إن كنا فاعلين ما كنا فاعلين إن godhannallee godhannullee eeganallee tajaan qabnu. سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا وأما جتن كان رجاك أبتما قبدني فدا ما فدا رجاك أبتما قبدني ربي إلمك أبجتو كان رجاني قبدني إن عندكم من سلطان بهذا وان أما جتن كان رتي رجاك أبدو أمبنا فدا وجرات أكربي جدي إنكم لتقولون قولا عظيما جتك جبا جتني بالرب إلمك أبجتو كان أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. سورة زخرف وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ملائكة غغردو غبروت رحمن دبر ربي تجدني بر أشهدوا خلقهم أوما ملائكة برجرني على ما دبرا ملائكة رترغني دبر جانيني ستكتب شهادتهم ويسألون جت جت أنسان نبر ريسنا نقافة من الليل ولا ملائكة دبر جتشو كجب الركاو إلما ربي تجتشو كجب الركاو أتقولون على الله ما لا تعلمون سواء إن بينه رب الركيتني براكي جبدني وان إن بين رب الركيتني إيه ست أقرت الرب إلمك أباتو قل جل يا محمد إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون وري كجب أومي رب الركاو إلمك أبجتشون واحلك أبجتشون قويا جهد لقي قويا سبتي دتبي بقوة تجتشون نركاوكم إن ملكه دنيا آخرة اللي ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. ددن يا ويا جافا ويتا وجي ابن سن متاع في الدنيا حق أنني حق جرو الدنيا إساني. Thumma ilaynaa marji'uhum, warri akkana kijibee shirkii nutti godhu kun haga jiruu isaanii haa qanani'u. Thumma ilaynaa marji'uhum, eegasii deebin isaanii gamuma keenna bar. Nun hanqatan, numa galan akka wakkalleen goda ifiitti galtutti. Wallahu akbar, Allahu akbar. Namni bakka irraa dhufe beeku, namni bakka itti galu Rabbitti akka galu beeku akkama kana godhata. Way Oromoon baraa mammaayitti, baraa mammaayitti. Anas baga Rabbi na barsiise. Mammaayisa. Waan jettu karkarroon ifillee mala hin qabdu, nama malaallee if biraa hin qabdu yaa karkarroon. Akkamittii jennaan boolla ganama hudduun keessaa baate hudduun keessaa seentu yaa deebite. Karkarroon ifillee mala hin qabdu, nama malaallee if biraa hin qabdu yaa. Akkamitti jennaan boolla galgala wayita dhuftu hudduun seente, ganama wayita baatu hudduun keessaa baate, ammallee deebitee akkasi seentu silaa waa himaniifiya. Guyyaa kana ganama akka ala laalte akkasitti baatee dabarti. Garuma alaa san laalti. Ala laalti miti. Agar alaa laalte saniin keessaa baati. Ammas wayita bobbaatee dhufte mataan seentee waan keessa jiru hin laaltu. Hudduun ol seentee ala teetti. Bineensi isii booda seene, wakkalle seene, buuti seene, bofa seene, waan takka irraan beeytu. Qilim jetteetuma itti bitan qarti. Ganamallee akkas hudduun keessa baat, galgallee huddumaan seenti. Karkarroon ifillee mala hin qabdu, nama malaallee biraan hin qabdu. Boolla ganama hudduun keessa baate huddumaan seentu yaa deebite. Rabbii gaafa duraallee uume ka borillee ilaynaa marji'uhum jedhu kana ka garraa dhaqan hin qabne mala hin qaban umma kaafiraa. Mala hin qaban, aqlii isaanii Rabbiin cufee jira. Thumma nudhiiquhum al-'adhaaba ash-shadiid. Eegasii adhaaba jabaa isaan dhandhamsiifna. Bimaa kaanuu yakfuruun. Waan isaan tokkochummaa keennatti kafaranii, Qur'aana kafaranii, nabiyyoota kafaranii, ni'maa keenna kafaraniif adhaaba gahaa isaan dhandhamsiifnaa jedha Rabbiin. Qinaa adhaabak, Rabbi qinaa adhaabak yawma tub'athu cibaadak. Allahumma qinaa adhaabak yawma tub'athu cibaadak. Rabbi qinaa adhaabak yawma tub'athu cibaadak. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا نورا وهدى ورحمة، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله إن بهنا أوكي كسيتي ترى إنه أمو.